godinni gujii lixaa godinaalee oromiyaa rakkoo nageenyaa qaban keessaa tokko yoo taatu nagaa waaraa fiduuf konferensii nageenyaa fi misooma kutaalee hawaasaa hunda hirmaachise akkaataa nageenya isaaniitti eeggatan irratti mari'atamee jira. Bulchaan godina gujii lixaa obbo Adulaa Hirbaayyee akka himanitti qaamoleen hidhatanii bosona keessa socho'uun nageenya booressan carraa mootummaan isaaniif kennetti fayyadamanii akka galan yaamicha dhiyeessaniiru. Ilmi kun keenya yoo ta'e akkalli haa galu obboleessi kun obboleessa keenya yoo ta'e Hawaasni godinichaas tokkummaan ta'anii nagaa isaanii akka eeggataniif obbo Adulaan dhaamaniiru. Furmaanni rakkoo kana keessa nu baa'uu dandeenyuun tokko lama taanee jirra tolfaa ta'an lammummaa keenya irraa tokko taateera. Hirmaattonni konferensii irratti argamanis qaamoleen ummataa fi mootummaa gidduu ta'anii nageenya akka mirkanoofne taasisan tokko taane dhabamsiisuu qabna jedhaniiru. Diina yoo tokko ta'e qofa balleessina. Asiin mootummaa caqasaa. Asiin waan hin malle caqasaa asiin diina caqasaa asiin mootummaa caqasaa hin naatan diinni walakkaa ta'e nama hin danda'u. Gujii kaleessa yoo waa kadhatu gujii jaabee diina cite nurraa qabu jedhee waa kadhata. Amma immoo akka aadaa gujii illetti gujii illee karaa lakkiseera. Akka amantaa hordofu amantaa ofiitiin waa kadhachuu lakkiseera diinni keessaa bahu hin danda'u. Garuu immoo diinni akka nu keessaa bahu yoo dhageeffanne qofa. Gaafa godina gujii lixaa kana gandoota baadiyyaa hunda isaa diinni weeraree ture gaafa sani. Hagama akka rakkataa turan haadhotiin gizee ciniisfatte sababa rakkoo nageenyaatiif ampulaansii waan hin jirreef daandii waan hin jirreef rakkataa ture uummati keenya rakkoo kana hin jenne keessatti dhiibbaa hamaa keessa turan dhuguma dubbanna yoo kanas jedhu gaafa mootummaan deebi'ee biyya kana qulqulleessuuf rakkoo nageeyaa kana hambisuuf uummata isaa bilisa baasuuf tarkaanfatee dhufee lolee amma waraanni mootummaa gaafa haroo garuu lola guddaan haroo seenan. Lolli kuliisaniitu allolamee beekan jedhu godina kana keessatti lubbuun nama hedduu wareegamanii caasaan nageenyaa hedduu isaanii wareegamanii dhiigaan malee makiinaan konkolaataan tasnaannaa caasaan mootummaa gandinni qabateeru hin jiru. Nageenyi gahee qaamolee nageenya qofaan kan mirkanaa osoo hin taane kan hundaa waan ta'eef hunduu waloon dhaabbachuu qaba jechuun dhaamaniiru. Haadha rakkoon nuti qannu boosa'ummaan nu qannu ta'ama nutti dhutte milishaa bichaa yeroo kennine milishaa caalla'a nageenya kan milishaa qofa. Nageenya kan milishaa qofaa muti. Haa uummata muluuti. Haa waliigalaati. Haa tokkummaati. Namni biyya kan maleen qulqullootu kana waan ta'eef amma operashiniin bifa aariyaan gaggeeffamuu qaba. Namni kun qoratamuu qaba. Namni kun qorqoramuu qaba kan magaalaalle. Dubbiin nama guddaa biraa hatteetti isinillee nama gara dargaggoo kana callaa maani jedhaa kora qaddani malee memaan guddoo gadi qaba waan kana falanuu kee'a.